Nagaaf jaalalli ardii jirtan maratti sinaa qaqqabu daawwattoota keenya odeessa wayitawaa yeroo kanaaf siniif qindeeffannee qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin tura. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sana fuulduratti sinii dhufu ala tokko gadi tuquun ol kan jetturraa kaadha like share commentis godha. Yeroo kana gootanii kaasee yeroo hundumaa oduuwwan haaraan wayita gadhiifaman dafanii isin qaqqabu. Kallattiin gara oduu keenyaatti wal wajjinaa dabarru. Thousands of Wadani supporters with their local council and House of Representative candidates filled the Freedom Parks across the country. All Egyptians who are listening to me, listen to my words only mine I say. The main opposition party of Somaliland, Wadani, gathered in large numbers and held big rallies across the country. ኢትዮጵያውያንን የሰው አንፈልግም የሚፈልገንና የሚነካንን ግን እንደ ልማዳችን አሳፍረን እንመልሳለን። Yeroo Itoophiyaa keessatti duguuggaa fi wanti qaanessan saba Oromoo Shawaa Kaabaatti argaman irratti ta'aa jiruu fi addunyaan gochoota ciggaa isaa kanaaf afaan qabatee raajeffataa jirutti taateen ija namoota hundumaa gara gaanfa Afrikaa Soomaaliyaatti deebisee Soomaaliyaa keessaa dhaga'ame. Soomaaliyaan muddama hamaatti seentee jirti. Bulchiinsa ishee jaan keessaa tokko citteetti. Muqaadishoo fi Juubaaland gidduutti muddamni cimaa fi gaarrifannaan hamaan uumameera. Muqaadishoon Juubaaland ofitti deebifachuuf yaaltus dadhabameera. Bulchiinsi Soomaaliyaa Juubaaland kana booda of danda'eera jechuun mana maree haaraa filatteetti. Amma immoo torban dhufuu pireezidaantummaafis filannoo ni geggeessiti. Muqaadishoon ammoo qabaa ganna dhiisaa jedhaa jirti. Yeroo kun ta'utti ammoo waraanni Itoophiyaa Somaaliyaa keessaa ba'uuf yeroo torbanoonni afanittidha. Juubaaland waraanni Itoophiyaa ba'uu hin qabu waraana Gibxiis hin barbaannu jechuun ceetuu ishee beeksifteetti. Bulchiinsa kana Itoophiyaan meeshaa waraanaa hidhachiisaa jirti jedhamee himatama. Ofii Soomaaliyaatti muddamni hammaate kun akkam ta'inna? Waraanni Itoophiyaa Soomaaliyaadhaa ni ba'amoo achuma tura. Soomaaliyaan gargar fofottoqaa diigamaa jirtu fuulduratti maaltu ta'inna? Wal waraanti moo nagaan walitti deebitee waliin jiraatti. Wallabdeen ijoon Juubaaland fi Muqaadishoo maali? Bal'insa kunooti. Video kana like gochuudhaan jalqabaa. Soomaaliyaan raafama guddaa keessa seenteetti. Gama tokkoon waraanni Itoophiyaa na eegaa jiru nagadhiisee haba'uu jedhaa kan jirtu Soomaaliyaan Al-Shabaab ammoo kan erga dhaga'ee magaalota ishee keessaa isa olaanaa iddoo imbaasiiwwanii fi aangaa'onni ishee jiraatan Moqaadishootti boombii dhodhoosaa jira. Gama biraatiin ammoo kutaa bulchiinsa ishee ja'an keessaa tokko ammoo ergasoo walitti dhufeenyan si wajjin qabuu adda kuteera jechuudhaan Moqaadishoorraa fottoquu beeksiseera. Dhaabbileenii fi biyyoonni idil addunyaa fi naannoo 18 dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fi gamtaan Awurooppaa akkasumas Ameerikaa dabalatee wallabdee mootummaa federaalaa Soomaaliyaa fi Juubaaland gidduutti hammaachaa dhufuun yaaddoo qaban ibsa waloo roobii darbeen kennaniin ibsaniiru. Biyyoonni kunniin mootummaan federaalaa Soomaaliyaa fi Juubaaland akkasuma dhaabbilee fi biyyoonni gochaa ololaa wallabdee ammeessan irraa akka of qusatan gaafataniiru. Mariin bu'aa qabeessaa fi hirmaachisaa ta'e akka taasisanis dhaamaniiru. Ergama ce'umsaa gamtaa Afrikaa fi dhaabbata mootummoota misooma bahaa Afrikaa IGAD kan Soomaaliyaa keessatti nagaa eegsisuu irratti bobba'es ibsi baasee wallabdee qaamolee lamaan gidduutti hammaataa dhufuu hordofeeti. Torban lama dura sadaasa 10 bara 2024 Juubaaland hariiroo mootummaa federaalaa waliin qabdu hundaa addaan kutuu beeksifte. Juubaaland koree filannoo haaraa ijaaramuu isaa yeroo beeksiftutti mootummaan federaalaa Soomaaliyaa tarkaanfii kana seeraan ala jechuudhaan ibsuun isaa ni yaadatama. Koreen filannoo kunniin mootummaa federaalaan fudhatama dhabulleen kibxata sadaasa 18 bara 2024 filannoo miseensota mana maree Juubaaland filachuun geggeeffameera. Miseensonni mana marichaas filatamaniiru.
Miseensonni mana maree haaraanis kamisa darbee Afyaa'ii haaraa filataniiru. Filannoon jalqabaa torbee dhufu pireezidaantii Juubaaland filachuuf ni geggeeffama. Pireezidaantiin naannichaa Ahmed Mohamed irra deebiin ni filatamuu jedhamee eegama. Haa ta'u malee hojimaatni koree filannoo hundeessuun hanga pireezidaantii naannichaa filachuutti ture mootummaa federaalaa pireezidaantii Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mohammad waliin walii hin galle. Mariin paartiilee lameenii fi haasaan hooggantoota isaanii garuu itti fufeera. Naannolee federaalaa Soomaaliyaa keessaa tokko kan taate Juubaaland erga mootummaan federaalaa fi naannoleen biroo sirna filannoo biyyattii gosa irratti hundaa'e jijjiiruuf walii galaniyaas mootummaa federaalaa waliin wallabdeetti jiru. Naannolee federaalaa walakkaa ofiin of bulchan 5 kan qabdu Soomaaliyaan walitti dhufeenyi mootummaa federaalaa fi mootummoota naannolee gidduu jiru qoodinsa aangoo qaamolee lamaan kanaaf heera biyyattiin kennameen murtaa'a. Dhimmi alaa ittisa biyyaa immigireeshinii fi imaammanni maallaqaa aangoo mootummaa federaalaaf qofaa kan kennamedha. Naannoleen Soomaaliyaa biyyattii keessatti gosoota adda addaatiin kan bulfaman yoo ta'u, hooggantoonni gosoota adeemsa filannoo keessatti gahee olaanaa qabu. Adeemsi filannoo Soomaaliyaa kan biyyoota hedduu keessatti raawwatamu irraa addaa fi walxaxaadha. Uummanni biyyattii miiliyoona 18 ol ta'u kallattiin hooggantoota ishee hin filattu. Soomaaliyaa keessatti mootummaan federaalaa fi naannoleen filannoo miseensota mana marichaa fi pireezidaantummaaf karaa koree filannoo isaaniitiin gaggeessu. Pireezidaantiin mootummaa federaalaa kan filatamu mana maree bakka bu'ootaa uummataa miseensota 275 qabuunidha. Pireezidaantichi kan filatamu hooggantoota gosoota miseensota mana maree kanneen filatamaniinidha. Bakka bu'oonni dhaabbilee waldaalee siivikii mootummoota naannoleetiin filatamanis miseensota mana marichaati. Pireezidaantiin biyyattii Hassan Sheikh Mohammud sirna filannoo kana gara adeemsa sagalee kennuu lammiileen kallattii itti hirmaatanitti jijjiiruuf yaada qabu. Kunis gara filannoo biyyoota hedduu keessatti raawwatamuutti wal fakkaatutti jijjiiruudha. Yaadni kun kanaan duras mari'atamaa kan ture yoo ta'u, naannoleen biyyattii yaada kanaaf deeggarsa qaban ibsaniiru. Baatii fulbaanaa keessa manni maree marii biyyaalessaa bakka bu'oota naannolee biyyattii of keessatti haammatee mootummaan federaalaa sirna filannoo kana filannoo itti aanu keessatti hojii irra oolchuuf karoorfachuu isaa beeksise. Mootummaan federaalaa ibsa ministeerri dhimma alaa baaseen hojimaata sirna filannoo waliin wal qabatu 3 jijjiiruuf fedhii akka qabu ibseera. Mootummaan federaalaa filannoo biyyattii keessatti gaggeeffamuu tokkummaa akka qabaatu barbaada. Fedhiin mootummaa federaalaa inni biraan sirna filannoo sagalee tokkoon lammiileen itti hirmaachuu danda'an qabaachuu yoo ta'u, akkasumas koomishinii filannoo biyyattii keessatti gaggeeffamuu hunda to'atu hundeessuuf karoorfateera. Sirna kana hojiirra oolchuuf yeroon hojii mootummaa federaalaa fi naannoo waggaa tokkoon akka dheeratu ibsamee jira. Sirna filannoo jijjiiruuf karoorri kun godinaalee Galmuudug, Hirshebeelee fi Kibba Lixaatti raggaasifameera. Pireezidaantiin kutaa Juubaaland Ahmed Mohammad Islaam sirna filannoo jijjiiruuf marii kana dhiisanii ba'aniiru. Kutaan Puuntlaandis mormii isaa ibseera. Ministeerri muummee biyyattii Hamzee Abdii Baarree kan Juubaaland irraa dhufan hooggantoonni naannichaa filannoon kun adeemsa tokkummaa fi jijjiirama Soomaaliyaa gufachiisaa jechuudhaan himataniiru. Hooggantoonni Juubaaland gama biraatiin marii kana dhiisanii ba'uu isaanii yaadachiisaa waliigalteen kun akka isaan hin ilaallanne ibsaa jiru. Mootummaan federaalaa fi naannoleen 3 sirna filannoo haaraa irratti waliigalan faallaa miseensota mana maree sirna filannoo ture filatanii jiru. Dhaabbileen fi biyyoonni idil addunyaa fi naannoon 18 marii qaamolee lamaan kanaan yaaddoo keessa jiru. Juubaaland dhimmoota hin qaqqabamne furuu fi hariiroo mootummaa federaalaa waliin qabu akka eeggatuuf gara marii kanaatti akka deebi'u waamicha dhiyeessaniiru. Dhaabbileen fi biyyoonni ibsa kana kennan Soomaaliyaan gara sirna filannoo tokkoo fi sagalee tokko irratti hundaa'ee fi hirmaachiseetti ce'uu akka qabdu deeggaran labsaniiru. Dhaabbilee fi biyyoonni adeemsa filannoo kamiiyyuu osoo hin xumuramin dura paartiileen hundi olola wal dhabdee hammeessan irraa of qusachuun marii banaatti akka deebi'an ni jajjabeessinas jedhan. Waldhabdeen Juubaaland fi mootummaa federaalaa Soomaaliyaa gidduu jiru yoo hin hiikamne Juubaaland hanga walabummaa labsachuutti deemuu fi waldhabdeen uumamuu mala jechuun sodaan uumameera. Kun ammoo mootummaa Soomaaliyaa kan garee hidhattoota finxaalessitoota falmaa jiruu fi Soomaalilaand walabummaa isaa labsateetti waldhabdeetti jiran waliin mataa dhukkubbii
dubbii biraataa tattaaffii aangoo giddu galeessaa isaa cimsuufis taasisus ni gufachiisas jedhameera. Kun utuu kanaan jiru Somaliland irraa ammoo waan gaariin dhagahameera. Somaliland bulchuuf kan filataman pirezidaantiin haaraa paartii waddanii waliigaltee ulaa galaanaa fi beekamtii biyyummaa Itoophiyaa fi paartiin biyya isaanii bulchaa ture waliin mallatteessan irra deebi'ee paartii isaanii wajjin ilaaluun murticha itti fufsiisuuf akka jiru beeksiseera. Waliigalteen Itoophiyaa wajjin mallattaa'e sirriitti erga qoratamee booda hojiirra oolaa booddeetti hin deebi'u kan jedhan pirezidaantiin Somaliland hariiroo Itoophiyaa wajjin qabanis akka cimsan himaniiru. Dabaluudhaanis hoogganaan paartii mormituu yookaan waddanii namni waggaa 69 filannoo pirezidaantummaa Somaliland haaraa injifatan Abdurrahim Mohammad Abdullahi yookaan irroon ergamuun isaanii mirkanaa'e booda hunda keenyatu mo'ee Somalilanditu mo'ee jechuun tokkummaas labsaniiru. Filannoo bulchiinsa Somaaliyaa irraa walabummaa labsatte kanatti taasifameen uummanni 650,000 ol ta'uu sagalee kenneera. Obbo Abdurrahimaan paartii isaanii waddanii bakka bu'uun pirezidaantii Somaliland bara 2017 irraa eegalee aangoorra jiran Musee Bihi Abdii mo'atanii jiru. Koomishiniin filannoo biyyaalessaa Somaliland obbo Abdurrahimaan sagalee 63.92 mo'achuu labseera. Marsaa lammataaf Somaliland bulchuuf kan dorgoman Musee Bihiin sagalee parsantii 34.81 lammaffaa ba'uun injifachuu dhabaniiru. Obbo Abdurrahimaan injifannoo gonfachuun isaanii kanneen sagalee kennan jijjiirama fedhuu isaanii agarsiisas jedhameera. Haa ta'u malee erga injifachuun isaanii ibsame booda ummataaf ergaa kan naaman namni siyaasaa kun tokkummaa labsan. Guddina keenyaaf mee haa tokkoomnu lammiilee Somaliland tokkoman malee anaafis siis hin jirru jedhaniiru. Kuni filannoo warra mo'atanii fi mo'amanii miti garuu kan obbolummaa fi tokkummaatis jedhan pirezidaantiin Somaliland haaraan. Itti dabaluun pirezidaantii Somaliland amma aangoorra jiran filannoo kana injifataman Musee Bihis galateeffataniiru. Filannoo sadaasa 13 taasifame kana dippiloomaatonni biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa 9 taajjabanii jiru. Namni siyaasaa suuta dubbatan obbo Irroon yeroo aangootti dhufan rakkoowwan kana dura turan baay'ee dhaalu. Erga Somaliland waggaa 30 ol dura walabummaa labsattee biyyi beekamtii idil addunyaa kenneef hin jiru. Waggoota muraasan darban Somaliland waliigaltee investimentii erga tolfachuu eegaltee booda Somaaliyaa waliin muddamnis cimeera. Kun waliigaltee ulaa galaanaa Itoophiyaa fi Somaliland waliin mallatteessan ni dabalata. Akkaataa waliigaltee kanaan pirezidaant Musee Bihiin qarqara galaanaa kiiloomeetira 20 dheeratu biyyi ulaa galaanaa hin qabne Itoophiyaan buufata doonii fi waraanaaf akka fayyadamtu waliigalan. Itoophiyaan ammoo Somalilandiif bakka isaa beekamtii ni kenniti jedhan. Kun ifatti Itoophiyaadhaan hin mirkanoofne. Waliigalteen guutuunis uummataaf ifa hin taane. Somaliland akka qaama isheetti kan ilaaltu Soomaaliyaan waliigaltee kana akka weeraraattan ilaala birmadummaa kiyya sarbas jette mormite. Pirezidaantiin haaraan Somaliland rakkoo hojii dhabdummaa fi qaala'insa gatii olaanaas walumaan dhaalan. Soomaaliyaan Somalilandiif beekamtii kennuu hin feetu. Somalilandis qaama Soomaaliyaa ta'uu hin feetu. Somaliland bakka addaa lafa taatedha jechuunis ulaa galfoof Edenii fi galaana diimaatti galchuu irratti argamtudha. Somaaliyaa irraa tasgabbii qabaattus filannoon yeroo yeroon geggeeffattus beekamtii idil addunyaa garuu hin qabdu. Pirezidaantii ta'uun kan filaman Abdurrahimaan hariiroo Somaliland Taayiwaan waliin qabdu akka itti fufanii simaniiru. Bulchiinsonni lamaan bara 2021 yeroo hariiroo tolfatan Chaayinaa fi Soomaaliyaan mufii qaban ibsanii turan. BBC Afaan Oromootu gabaase. Egaan daawwattoota keenya qophiin yeroo kanaaf qabannee dhiyaannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Qophii keenya walakkaatti kan nutti dabalamtan chaanaalii keenya subscribe, like gochuu hin dagatina. Sa'aatii booda hanga walitti deebinutti nagaan tura.